gubbo fudhattanii kililishanii fi adda dareessanirra maallaqa fudhattanii ummata kan achi jala galchuudhaaf manarra deemtanii hulaa dhodhooytan kanatti warra Oromiyaa san dhaytanii hulaa dhodhooytanii misooma nu tolchaman jeenaan. Addareeti naannawa kanaafi naannawa ogaadeen wali banannaa jettan. Shiftoota Ziyaad Barree katorbaatamii torba Mangistuu Hayilamaariyaam hudduu jala dhiitee chiddachaasisanii jechuudha. Ati Oromoon maaliif iftahuu dadhabda? Ani Oromoodhaa naaf bulcheechuu maa dadhabda? Ani Oromoodhaa saddeetaa fi sabbata kiyya hidhadhee marxoo fi filaa kiyya kaayyadhee ummata kiyya keessa bareedee deemamaa jechuu dhabdee adaree keessa dhaqeetiin gannaafee fi koofii adaree uffadhee olii gad deemetta. Identity crisis warra qabdan dureenu karaan san karaa identity crisis qabuudhaniin beeka karaan itti dhaladhe waan ta'eef. Kanaaf ummata Oromoo maallaqaan gawwoomsitanii ummata isaan hin geenye jala jilbiifachiisuudhaaf warri halkanii guyyaa dalaydan kun guyyuma keessan eeggadha. Maallaqa nyaattan guurtan kana nyaachuuf hin teessanii jechuudha. Okay? Nyaachuuf hin teessan. Sabni kun akkuma sabaa yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin deeme tola. Arra Oromootaan karaa Ziyaad Barree Oromootaan karaa addaree Oromootaan karaa shiftoota isaa akkana ciccirtanii Oromoo eessa dhaquu deemtan abbootiin garaa kaabnee fi kaadireen naannawa Harargee bahaatu. Ummata kana eessa geessuu deemtan? Kana ammoo haqa isini callise akka isin kana gootan hayyama isini kanne mootummaa faashishtii biyya makkanaa jechuudha. Maaliif mootummaan lafa ummata tokko akka fedhetti irraa ari'ee cicciree gurguratu. Mootummaan haadha isaa ta Dubaay jirtuuf kunoo bagganna kudhan booda Dubaay rakkoo bishaanii liqinfamuu keessa jirti lafti Oromiyaa balloodha. Shawaa bahaatan haga faantaalleetti teessaniin godhajee warra abaara araba afeeru jiru kanaatu gadi tanas san hojjechaa jira jechuudha. Garuu Oromoon balaa irra dhufu jiru quban qabu kan buuca fuudhee dhiichisaa oola. Kan laf biitti ka bareedde ka jaaramtee jaa kan Bishooftuu ak dirree xayyaaraa akkatti ijaaramuu dhuftee jaa uummanni Bishooftuu irraa buqqa'u sana eessa dhaquu deema? Eessa boodaanuu deema? Oromoonni tuulamaa kabara mililikii agarra rabbiin itti farade kun kan yeruma hunda lafasaa buqqaasanii lafarraa ethnic cleansing godhan kun eessa dhaabbachuu deema roorroon hanganaa kun? Eessa dhaabbachuu deema? Generaalli silaa ummata tiisu biyya tiisu daangaa tiisu inni nu daggaatee lafa gurgurattu ta'eeti generaalli tokko afaan qabateen dubbatu cuftisi corruptionaan guutamte hannummaan guutamte arra biliyooneeratu cuftisi jechuudha. Gurgura lafaa keessa jirti. Gurgura corruptionii adda keessa jirti asii khaaniif rasaasa gurgurti asii khaaniif gurgurti akka Oromoo jidduu nageenyi hin dhufne ka godhaa jiru tokko generaalota kanaa jechuudha. Generaalota taa'eetuma nyaatee garaa baasu. Generaala garaa baasuudha garre generals always active ni fiigan jechuudha. Generaalonni keenya kun akka dubartii ji'a torba garaa qabduutti horii ummataa liqimsanii lafa ummataa gurguratanii tattaa'anii ummata Oromoo koflanii jechuudha. Akka Oromoo jidduu nageenyi hin dhufnes ka fedhu generaalota Oromootii fi jolle gartee kararraa dhuften beeyne ta abaluun gorseettu hattuu naggaadee biyya alaata nagartu. Warra identity crisis qabu warra ifi deebee hannarra wal dhabe kana warreen kanaatu akka Oromiyaa keessa nageenyi hin buune barbaada jechuudha. Maaliif generaalotaafi lubbuun Oromoo naggada jara kanaafi lubbuun Oromoo naggada jechuudha. Bilisummaa fi manaa bee jiru bilisummaaf bee nama isa ajjeesu beeku nama isa dha'u beeku inni bilisummaa isaa san harka hoggaatu maal jedha injifannoo uummata Oromiyaan ni wala boomti jedha akka gurgurameechi jiruuf quban qabu jechuudha. Okay. Cuftisi maqaa qabsootii miidiyaa mataasii banattee uummata Oromoo confuse gootee asiin aboo waan isinitti jirtan
waan isin itti jirtan yakka isin Oromoo irratti ganna afran kana dalagaa turtan cubbuu isin dalagaa turtan dhumarratti waraana qabaleen adda baafattanii adda baatanii jechuudha. Waraana zooniidhaan adda kutattanii bilisummaan zoonii takkaan naa dhuftu funyaan ilmaan Oromootiin haa baatu. Bara itti ajajaan naannawa kanaa ganda kiyya qabalee kiyya ajajaan naannawa kanaa qabalee kiyya. Waraanni bilisummaa Oromoo yoom akkasii yaadee beeka. Gootan shinnigaa har'a isin kabajjan kun yoom akkasii amanee beeka. Gootan shinnigaa lafee qulqulluu dhiiga qulqulluu yaada Oromummaa sammuu Oromummaatiin qabuutu waliin wareegame. Warra gandaa fi qabaleen gargar wal baasee abbaan diinagdee ilma ganda kiyyaa ajajaa waraanaa ilma ganda kiyyaa warri bakka biraa waan nuti goonuun beekin iccitii naa qabamu jettanii saamisa gaggeessaan turre yaa bada hattoota. Arra gabbaatanii khaanis guyyaa shinnigaa jedhu guyyaa maalii? Ummata gootan shinnigaatiin hin dhaadatina. Gootan shinnigaatiin hin naggadina. Lafee isaanii ciisan dhorkina. Lubbuu isaanii bakka jirtu ciisan dhorkina. Isin naggaadeedha malee warra kaayoo shinnigaa san galmaan ga'uu deemu miti. Gariin keessan miilli keessan Buraayyuu mana bitate. Gariin keessan shawaa maali karaa Tulluu Diimtuutii mana qabdan. Ammoo asiif abokaatoo dubbattoota waraanaati. Quuqamtoota waraanaati. Dhuga moo kijiba? Mitiire. Oromoo waan tokko ka beekuu qabu. Qabsoon tun yoo karaa deebitee qabsoon tun eessarraa kaana eessa deemna laafinni eessa jabinni eessa badiin taate maali je'ee gattaa'ee sabni kun akka sabaatti bakka takka dhufee naggaadee sanduuqa adda addaa bitattu tana cufa dura dhaabbatee ignoor godhee bakka takka dhufee furmaatan barbaanne ka dhiiga Oromoo taphachuu jiru nuyi jechuudha. Nuutu uummata Oromoo irratti murtii du'a dabarsee jechuudha. Warra asiin waraana bilisummaa Oromootiif dubbanna bakka buuna jari asii mootummaa Itoophiyaati wajjin nagosheet godhan duuba karaa kaanii faannoodha wajjin nagosheet godhan gaafa kalee ummanni Oromoo baha Wallaggaa irratti akkasii halaalfame lola dalgaa hin lollu ettanii cinaa dabartanii ban arra gabbaatanii guyyaa kamnaa kabajjan arra gabbaatanii an waan Oromoo dhugaa Oromoo haga lubbuun tiyyatuun jirtutti dubbachuu irraan deebi'u. Maaliif an kaniin sodaadhu Rabbi kana jiraachisus Rabbii tokkicha. Kaniin nyaadhus kiisha kiyya malee kiisha namaatii miti. Waanin an nyaadhu fidus dafka kiyya malee dafka namaatii miti. Jireenya horratti faaruun barbaade jee nama faarseen beeku faarfamaan Rabbii tokkicha. Garuu nama jabaadhaniin ja'an hagan jabina saasan arketti. Jabina saasan garuu ka ummata kanaan balleessu ta'e gaafa mul'ate ummatattiin himaa jechuudha. Kun dhugaa lafa jiru. Kakaanii itti gaafatama poolisa dirree dhawaa alamu. Alamuun interview ajaa'iba kana nama gammachiisu tokko kanne interview ajaa'iba alamuun warra biyya diiguu deemu akkaawuntii isaanii qaqqabnee dirree dhawaa akka bakka biraa seeyanii je yaa alamu yoo dhiira taate yoo cidhaansi jiraate Oromoo irra dhaadachuu miti warra intala Oromoo magaalaa ati jirtu keessatti lakkuu garaa qabdu ajjeessasan maa mana seeraan dhaabin. Accounti sani qabneetti accounti ati qabde Rabbi haa beeku accounti ati saaminsa asii Ogaaden irraa miliyoonaan guurrachaa asii Isa irraa miliyoonaan guurratti accounti ta'e sanoo namni ilaalee ni jira gaasha alamu afaan keessa yoo kana je shanee umeettan
shani maalif yo shaneen tun nagee hangalte hannan harkattan jechuudha alamuun lafa dirree dhawaata hiyyeessarraa buqqaasanii dirree dhawaa cinaasan haga fudhate qaba maallaqa kotorobaandii warri soomaalii fidanii dirree dhawaa keessa akka fedhanitti ta'an akka isaaniin tuune maallaqa fudhatu qaba mooraa lakamiin alamuun gabbehee oromoodhaan waaja mooraa lakamiin gabbee waan nagee dirree dhawaa haasawa dirree dhawaa bakka bar mana itti ana bulchiisa dirree dhawaa gubbaa xiyyitiidhaan gad intala shamarran ulfa qabdu dhawanii bar minoonu talamu nagee eeguun akkasii moo isin gaafa tottolfattanii oromoorra duuluu takka geessanii gabbaatanii silaa isini xaaxooftanii shaneen dhuftee kana godhuu haate atimma silaa bagaaluma sanitti waraanni bilisummaa oromoo tokko arkamee jaanii finfinni handurasiitirraa mul'attaa jechuudha gootummaan kee akka malee oromoorra goota garuu korrapshina magaalaa san keessa sirreessuu hin dandeenye tokko hattuu nambar 1 insii jechuudha komishina poolisii dirree dhawaa nam tokko quballaatiin tokko si kakara kaanii shiftoonni ziyaad barree naannoo booranaa akka ibiddatti bananii jiranii lolli naannoo booranaa keekunii fi kafaannoon naannoo wallaggaa goote kun wal fakkaata maalif jennaan naannoo dhiha oromiyaa wallagga bahaatti waraana bilisummaa oromootiin narraa balleessaa jedhee hidhachiise abiyoot kaasaayee abiyyi ahmad yookaan inni fi dammaqee mokonnan jechuudha bara tawalii qaban san xiqqoo oro amaaraa booda hidhachiisanii oromoodhaan balleessuu fi waraana bilisummaa oromootiin balleessuudhaaf waraanni sanis baduu didee ummata oromoo fixu seenan dhumarratti abiyyi gaafa aangoo isaatii sodaate warri faannootun gara aangootii yaa dhuftii gaafa sodaate tarkaanfii irra fudhachuu keechuudha humna isaatii ol gaafa tahan tarkaanfii isaan adabu irra fudhate jechuudha maarra fudhaten jedhu baga fudhate ammoo tarkaanfiin tun hangam takka deemuu deemti far tarkaanfiin faannoo rabbantan tun hangam takka deemuu deemti poolisiin oromiyaa odoo haati isaanii kasi boochuu I am sure itti dhageemuu dhabee hin jedhu garuu ajaja malee waraanni tokko lolan banu akkuma gartee karaa keenya kana faannootti hin baninaa jedhanii waraana bilisummaa oromoo ajajoonni isaa dhoorkanitti isinis waraana mootummaatiin faannootti hin baninaa jedhanii dhoorkaa baatanii ummata oromoo gadii siyaasaa godhatanii jechuudha ittiin daldaluudhaaf gara lachuutiin haa ta'u arra gootan wahuma wal fakkaatu kibba bahaatti kibba oromiyaa godhu jirtan wahuma wallagga bahaa gootan arra faannoo ziyaad barree hidhachiiftanii ummata qulqulluu booranaa rabbobaaftanii jechuudha maaliif waraana bilisummaa oromoo adabsinaa jettanii gootan waraana bilisummaa oromoo adamsuu fi ummata oromoo balleessuu maaltu waliif fida amma dheengadda nama 4 ummanni nagaa ajjeefame nama 8 kamana wallansaa jiru jechuudha oromoonni booranaa oromoonni keenya angafa keenya hoggaa feenuga angafa keenya naani gara hoggaa isaan dhiiga bo'e namni gara galee ilaalu hin jiru jechuudha maaliif ummata kana cufa itti bobbaasuun barbaachise Mustafaan shaanxaa keeti bakkumaati fuutee keessa taa'a bakkumaati itti ergite taa'a inni onnee fi mooraala dhaqee ummata booranaatiin dha'uu hin qabu garuu kun Abiyyi Ahmad lakkaawe kaalkuleet godhee ummanni booranaa dhumuu qaba irra murteessee jechuudha maaliif akkamiin murteesse odoo ummanni kun faannoo Soomaaliitiin dhumaa jiru maaliif caljaamee itti ilaalamuun barbaachisee gaayoo ummata kanaaf dhaabbate ta'e maaliif barbaachise bulchaan oromiyaa shimeedhaa jechuu dandeessan qubii quba aanennan quba abba guddoo karagaraa aanaa jette oromoon shimallis qabrii warra isaaniitu gurgurachuu jira shimallis ilmaan tuulamaatu hawajji dhalateen lafarraa duguugaa jira booranaaf naasuu takkan qabu irraanfadhaa kana irraanfadhaa garuu
ajaja biyyaa ka ifiinjoo ka maqaa prime ministerii ifii kanne kun maaliif gidiraa ummata keenyaatti usa ummanni Booranaa yakka maal dalage khara maal godhan at the same time jarri kun media Somali shiftoota Ziyaad Barree kana Ogaden keessa dabruun foto waraana bilisummaa Oromoo itti erganiiti isaaniin nu weeraree tanaaf dhooyne ja'aati politicize godhaayi jedhaniin. Okay. Jarrisan foto san baasanii waraana bilisummaa Oromoo asiinu seenee jedhan jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a Ogaden seenee dhawe kun dur maaliif seenee Ogaden achi dhawuu dhabe? Har'a maaliif dhawa? Okay. Kun waan Oromoon if gaafachuu qabu guddaadha jechuudha. Okay. Naannaa waraanni bilisummaa Oromoo itti arkama jaancufa abiyyi yoo ummanni naannaa wasanii baanziilli irra naqamee gubame dhimma tokkoon qabu jechuudha. Abiyyi aangoo malee namaaf dhimma hin qabu. Biyya jechuun silaa ummataani yoo ummanni hin jiraanne biyyi hiikkaa hin qabu. Abiy Ahmad ummanni hangi Finfinnee san qofti yoo jiraateef Oromoon cufti dhume dhimma hin qabu jechuudha. Oromoon horii abbaan qabne hiyyeessate jechuudha. Horii kana bineensi hoggaa abbaan qabne bineensa fedhe dhufee nyaata. Waan Oromoon bulchaan qabne abbaan qabnee fi warri adda adaree keessa taa'ulleen arra Oromoon dhaadatanii jechuudha gabbaanii. Warri bara tokko dhiirummaa isaaniif irraa mulqee kaala zaaree alaayyoom jedhan. Warri duroggaa dhiirti lamachi as baate shanii joggaa toxaa jedhanii ganda keessa seenaniitu arra onnee dhawatee gabbee Oromoon waajaa jechuudha. Hoggaan akkana jiru nama tokko kana maanniin kabaja sabaas akka sabaanniin kabaja. Gaafa garuu gabbu'anii saba Oromoon quba laatan I have no excuse. Numaan ja'an waan hin jechuu qabu jechuudha. Kanaaf ammallee bulchitoonni naannoo Harargee bahaa tokkoon keessan ka araddaa ta'ee Kamali tehe, ka asii tehe, mootummaa shiftaa Ziyaad Barree Kililii shaniitii fi mootummaa warra adda adaree kanarra akka maallaqa miliyoonan fudhachuu jirtan tokkoon keessan ni beekamaa jechuudha. Oromoon nu jala jilbiiffachiisaa akka Oromoon nu jala deebitu nuti bulchinu dhaqaati Oromoon akkana ja'anii Quncee muka tokko muka biraan taatu je. Quncee feete fuutee bakka takka maxxansitu quncee biraan taatu. Jarri amma gadameessa keessa gadameessa jaarrate har'a Oromoo arrabsu kun 2018 gaafa nuti biyya dhayne akkuma Kaabaa mana rabbiitiif suduudanitti jilba Jawaarii suduudanii rabbii ji Oromoon akka nutti naarre madura walii aarree nu araarsii jedhaniin. Miila Johaar Mahammad dhungatanii jechuudha. Warri arra Oromoo irratti kana jiru kun. So isaan yeroodha wajji deeman. Akkumaan amma dura jee gaafa lola sargootis baanda Somaaliitii wajjin uummata miidhaa turan. Gaafa lola dargiitis dargii hojjetaanii nama miidha. Gaafa wayyaanee taatu wayyaanetti ilma galaniiti daaspooraa isaanii kana biyya alaatii guuranii maal godhan? Biyya alaatii guuranii Tigraay geessan. Muka jajjaarranna jan muka warra saanii gartee rileeshinii warra saanii fi warra Tigree kan oli fidu jechuudha. Mukni kun kaabalu muka hedduu jaarratan Tigraay keessatti warri adda daree keessa jiru kun adda daree keessa jiru kuni jechuudha. So maal jechuu barbaadeeti ummanni Oromoo waan godhatu maaliif namni tokko Oromoo jan addunyaa tanarratti naafne akkuma Oromoo godhachuu qaba. Okay? Akkuma Oromootti. Arras jarattiin tun akkuma kanee Tigree jala fiidee Oromoo miidhaa baatetti arra qaawni xiqqaan tokko mul'atee fi mootummaa kana jala seentee kara kanaan mootummaa Kililii shanii jala seentee wanni isiin Oromoo irratti aggaamatte laafaa miti jechuudha. Arraba dhiise nama narrabsine lakki hin arrabsine nama narrabsu. Annama narrabsu jecha abbaan je'en deebi'ee ja'an malee nama narrabsu nama arrabatti amanu miteen annama yaadatti amanu gaafa garuu isin gabbaatanii ummata Oromoo akkasii arrabsitan isin hin dhiisu gabbaatanii ummanni kun Tigree ofirraa kaasuu dadhabdan jettan gaafa isin gannaaf yaadate sanii keessa turtanii Oromoon Tigree maqalee galchite jechuudha akka dhiiraan loltee sanu amma naannawa sanii miti awwadaa maaltu itti mucaa xiqqaa firoomsaa ganna jaasan
Khagazin rasasan do ite sitin dagamu eessa ture gaafa dargaggoonni keessan kun akkana koofii uffatee ma walgayii qaba nagaddiisa joohon gaafa firoomsan amajjaha awwaday keessatti dhawme makiina raadha sarra ciisu eessa turtan isin where you been gaafa dhiirummaa teessan gurgurtanii arra deeffattanii so isinuma himamaa jechuudha haga oromoon kabajinatti namni isin kabaju hin jiru jechuudha ammas dhuga feeta haadaatu isinii dheeraate haada dheeraateeti haada kanarra isin fiisisu jiran gaafa haanni san akkasii asirkifame arrabbi isin nan godhiniin jaaga isin sanuu itti beeytanii bakkuma teessanitti deebita muumaa maxaaxaan qabdan dhiifama gaafattanii